لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كن تفسير سورة نوح. ربنا كان جئ Yeroo waan nabi Nuuh ummata isaatiin jedhu nabii isaatitti himu. Thumma innii da'awtuhum jihaaraa. Thumma eegana innii da'awtuhum innii ani da'awtuhum isaan waame da'awtuhum isaan waame jihaaran lallaba jihaaran lallaba jihaaran ol fuudhama. Akkana jechuun lallabee isaan waamee jechuu, akka namni hundi dhagahutti, akka nama kaluu jiruuf fagoo jiru dhagahuttis waame jechuu bar. Akkana sagalee ol fuudhee lallabee isaan waame jechuu bar. Bi'a'laa sawtii, guddoo sagalee tiyyaatiin, sagalee tiyya guddoo yaame akka nami hundi dhagahutti. Bihaythu yasma'uhu alqariibu walba'iid, akka nama kaluu jiruuf fagoo jiru dhagahutti illee lallabee isaan waame. Miskiin akka hundaan yaale jechuu bar. Thumma eeganaa innii da'awtuhum innii ani da'awtuhum isaan yaame jihaaran da'watan jihaaraa, yaamicha lallabaa isaan waame. Thumma eeganaa innii da'awtuhum an isaan waame jihaaraa mujaahiran, haala ol fuudhaa ta'een, mujaahiran haala ol mul'isaa ta'een, ol mul'isee isaan waame. Thumma achi booda yookaa eeganaa innii a'lantu lahum innii ani a'lantu ol mul'ise lahum isaaniif wa asrartu gadi qabadhe yookaa wa asrartu akhfaytu dhoyse lahum isaaniif israaraa ikhfaa'an dhoysiinsa. Ol fuudhellee isaan waame, ol mul'isee ifa baasee, gadillee qabadhee itti himee dadhabee jechuu akka hundaanuu. Subhaanallah. Thumma eeganaa innii ani a'lantu lahum a'lantu ol mul'ise, azhartu jechu, azhartu ol mul'ise lahum isaaniif wa asrartu gadi qabadhe wa asrartu akhfaytu dhoyse lahum isaaniif israaraa dhoysiinsa ikhfaa'an gadi qabateellee itti hasaasee itti himee, ol fuudhellee itti himee, ol fuudhuu keessallee lallabeellee itti hime. Waa takka itti hin hambifne bar. Gara waggaa 950 isaan keessatti da'waa geegessaa ture bar. Ummanni nabi Nuuhi ammoo ummata mataa jabaatu. Subhaanallah. فقلت استغفروا ربكم فقلت لهم إساني نجئ استغفروا أرارم بربادا. Yeroo qaraanu faqultu astaghfiruu jenna. Hamzaa waslii, hamzaa waslii ni gannaa jechuu akkuma beekamu. Faqultu je'e lahum isaaniin istaghfiruu araarama barbaadaa rabbakum rabbii keessan innahu inni kaana ghaffaaraa kaana tahe ghaffaaraa akkaan araarama sirritti araaramaa jechuu nama araarama isa gaafateef sirritti araarama alhamdulillah. فقلت نجئ لهم إسانين استغفروا أرارم بربادا ربكم ربي كيسن إنه inni gooftan keessan kaana ta'e ghaffaaran akkaan araarama akkana jee isaan gorse jee kama rabbiin kenna quba qabu amma dubbii rabbitti himaa jira bar. Yursil samaa'a yursil ni erga as-samaa'a samaa'ii yookaa waaqa jechi kun silaa yursil sukuunaan yursil jechuudha sila. Garuu wanni laamin suni sukuuna irraa gara kasraa deemteef maali? Akkuma waliin beeynu yoo laamin tulleen sukuunan jiraatte silaa hamzaa waslii ni gatamaa jenneemi laamu al sukuuna qabdi. Sukuunni lamaa kun yoo wal gahe namaan jedhamu. Kanaafi laamin tun kasraa godhattee jechuu. Yursil jechuudha sila. Yursil ni ergaa as-samaa'a waaqa yookaa samii alaykum isinirratti midraaraa wal duuka midraaraa wal jala jechuu. Akkana jechuun bar yoo isin rabbii keessanirra araarama barbaaddan bu'aan waan sanii hoo rabbiin isinii araarama. Innahu inni kaana ta'e ghaffaaran akkaan sirritti nama araaramaa ta'e. Kanaafuu isinii araarama. San qofaa miti. Yoo isin istighfaara gootan rabbirra araarama barbaaddan yursil ni erga. In tastaghfiruu jechuu bar. Yoo isin araarama barbaaddanii istighfaara gootan yursil ni erga alaykum isinirratti as-samaa'a samii erga. Samii erga jechuun dubbiin keessi roobaa beeki. Samii isinii gadi erga jechuun wayi samiin gadi dhufti. Rooba jechuu dubbiin keessi rooba waan roobni samiirraa dhufuufi samii isinii ergaa jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yursil ni erga as-samaa'a rooba al-maxara jechuu bar rooba erga alaykum isinirratti midraaraa rooba mutataabi'an wal hordofa wal duuka yaa'u ka addaan hin cinne rooba gaarii isinii kenna jechuu isin badhaasuuf. Waysan qofa wayumdidkum isinii dabala bi'amwaalin horo'oo fi qabeenya fi wabaniina ilmaanillee qabeenya qofaa miti ilmaanillee bara qabeenya guddaadha. Qabeenyi qabeenya caalu qabeenya ilmaaniiti. Ilmaan sun si duubatti hafanii ilmaan ibaluu jedhaniin. Yoo isaan jiranillee hoo ilmaan ibaluu ilmaan kiyyaa jettee akka gaariitti gammaddaa beeki. Amma isinii gala. San qofaa miti. Yoo atin addunyaarraa dabartellee araarama sii kadhatu. Akka isaan ibaadaa godhaniin osoo waan biraa irraa osoo isaanirraa waan irra dhifne atillee sawaaba akkasii argatte. Mindaan kee simaa deema. Keessattuu yoo ilmaan tee karaa gaarii qabsiifatte akka ilmaan sun ibaadaa godhaniin sillee addumatti mindaan sii galmaawa. Namni gariin fuudhallee hin fedhu. Ilmaan illee hin fedhu. Astaghfirullah. Warra qalbiin isaanii jallatee jechuu bar. Karaa gadhiisan. Fooqii akkanaa ijaaree makiinaa akkanaa bitu malee hin fuudhu jedhee osumaa taa'u dulloomee gaafa fuudhee heerumellee homaa maafii faayida bu'aan hin jiru beeki. Homaa oomishin xiqqaata gaafas yaa jamaa. Tamiifuu wayumdidkum isinii dabala bi amwaalin qabeenya wabaniina ilmaanillee wayaj'al lakum isiniif taasisa wayaj'al ni taasisa lakum isiniif jannaatin iddoolee ashaakiltii wayaj'al lakum wayaj'al ni taasisa lakum isiniif anhaaran laggeen. Yaa salaam, akkana yursil jechuun gadi dhiisa jechuun yunzil ni buusa assamaa'a rooba alaykum isinirratti midraaran mutataabi'an haala inni wal hordofaa ta'een midraaraa haala inni ammaa ammaa wal jala yaa'aa ta'een rooba addaan hin cinne bareeda. Wayumdidkum isin dabala isinii dabalaa jechuu bi'amwaalin hor'oo fi wabaniina qabeenya ilmaanillee wayumdidkum isinii dabalaa bi'amwaalin qabeenya horoowwan jechuu. Qabeenyi tokko maal jedhama, hedduun ammoo amwaal jedhama. Wayumdidkum isinii dabala bi'amwaalin qabeenya qabeenyota wabaniina akkuma san ilmaanillee wayaj'al lakum wayaj'al hin godha lakum isiniif jannaatin ashaakiltiiwwan ashaakiltiin takkattiin jannatun jechu ammoo jannaatin heddu jannaatin ashaakiltiiwwan wayaj'al ni godha lakum isiniif wayaj'al akkasumallee ni godha lakum isiniif anhaaran laggeen. Maasha Allah, rooballee roobee fi roobni kun waa biqilchaaf akkasumallee hoo barakaa hedduu godhee fi qabeenya isaanillee heddummeessaf akkasumallee hoo ilmaan illee heddummeessaf. San qofa lafa adda addaa iddoo adda addaa isaanii hiree roobni kana ashaakiltii adda addaa qaban san argatan laggeen hedduullee isinii godha abaariif bonallee isinirraa kaasee jechu. Kanaafuu waan jedhan ulamaa'in, subhaanallah, as keessa waan isaan argatan yoo namni itti dhufee ilma dhabee je'uun istighfaara godhii jedhaniin atin daa'iman astaghfirullahan dhiisin jedhaniin. Waan ulamaa namaan jedhan san namoonni hedduun hojirra oolchanii gaaf kaan dhufanii ilma argannee jedhan. Kun dhufee rooba dhabnee jedha beeyta. Dhiiroo waan biraan godhina istighfaara deebi'a jedhaniin astaghfirullah astaghfirullah ya rabbi nu istighfaara deebi'a. Yoosuu rooba argatan akkasii bara. Ummanni ulamaa nama ilmaan dhabeef qabeenya dhabeef rooba dhabellee istighfaara heddummeessii jedhaniin barakaan istighfaaraa waan kanneen rabbiin sii araaramuu barakaa rabbiin sii godhuu rooba sii roobuu qabeenya sii baay'eessuu ilmaan sii baay'eessuu akkan. Maa lakum maalumat isiniif ta'e maa maaltu lakum isiniif argame maa ayyu shay'in lakum ayyu shay'in sii maal wahiitu lakum isiniif tahe maaluma argattan ayyu shay'in hasala lakum maa jechuun maaltu lakum isinitti argame isiniif argame laa tarjuuna haala hin kajeellen lillaahi rabbiif waqaaraa. Guddinna. Maa lakum. Maa maaltu lakum. Hasala lakum. Isinii argame. Laa tarjuuna. Ka hin kajeellef. Laa tarjuuna haala hin kajeellen. Lillaahi Rabbiif. Waqaaran guddinna. Dubbiin keessi laa tarjuunan kun haala hin sodaannen jechu. Maan sodaanne Rabbii keessan jechu. Maaltu isiniif ta'e laa takhaafuuna kan sodaannef lillaahi Rabbiif azamatan guddinna. Ammallee waleysa maal ka hin jirreef lillaahi Rabbiif cindakum isin bira qadrun ulfinni kabajaan Rabbiif maa ulfinna hin goone guddinna isaa hoo maa hin sodaanne maaluma taatan jechu. Maa lakum maa maaltu lakum isiniif tahe isiniif argame laa tarjuuna haala hin kajeellen lillaahi Rabbiif waqaaran kabajaa waqaaran azamatan guddinna. Guddinna Rabbii maa hin sodaanne jechu dubbiin keessi akkas guddinna Rabbii maa hin sodaanne. Maa lakum maaltu isiniif tahe laa takhaafuuna ka hin sodaannef jechu azamata Allaahi guddinna Allaaha dubbiin keessi akkas. Waqad khalaqakum waqad haala dhugumaan khalaqakum inni isin uumen axwaaraa haala isin olii gadi hiiqoo taataniin haala isin axwaaran dhawaata taataniin dhawaataan isin uume jechu. Abbaan keessan jalqabni biyyee irraa ilmaan isaanii wal horanii bishaanirraa sanuma ammallee hoo jalqabatti bishaan eegasii dhiiga dhiiga itita foon eegasii nama ta'uun haala kanaan sadarkaa akkanaatiin haala isin uumeen jechu. Ma waqad khalaqakum waqad haala dhugumaan khalaqakum isin uumen axwaaraa haala isin sadarkaa sadarkaa taataniin dhawaata dhawaatan jechu. Bishaan, dhiiga, foon haala kanaan jechu. Haala inni isin uumen duuba Rabbii keessan maaliif hin sodaanne? Maa kabajaa hin goone hoo? Alam taraw sii tuuta tiyya alam taraw sii hin garre kayfa khalaqa Allahu kayfa akka khalaqa Allahu Rabbiin uume sab'a samaawaatin samiilee torbaan xibaaqan wal gubba'aan. Achi laaltanii maa hin garree mallattoo Rabbii kana laaltanii maa itti hin amanne jechuu. Alam taraw sii yaa qawmi yaa tuuta tiyya alam taraw sii isin hin garree kayfa akka yookaan akkamitti khalaqa Allahu khalaqa uume Allahu Rabbiin sab'a samaawaatin samiilee torbaan waaqalee torbaan xibaaqaa wal gubbaan. Kana hoo laaltanii mallattoolee dandeettii Rabbii guddinna Rabbii kana laaltanii maa hin amanne yaa ummata kiyya jedhee itti himee jee gidee himataa jira duuba nabi Nuuh alayhi salaam waan inni jee hime Rabbiin duuba nabii isaatitti himee dubbiin nu geette bar akkana. Samiin tun duuba wal irraa jalaan jirti. Isa akkanatti uume samii tana laaltanii maan amanne guddinna isaa maan laalle alam taraw sii hin gartanii. Kayfa akka khalaqa Allaahu Allahaan uume sab'a samaawaatin waaqalee torbaan xibaaqaa wal gubba'aan wal irraa jalaan. Waja'ala alqamara waja'ala godhe alqamara ji'a fiihinna isiiwwan keessatti samiilee keessatti nuuran ifaa. Waja'ala akkasumallee godhe ashamsa aduu siraajan ifa. Hundinuu ni ifti. Ji'illeen halkan ifa. Aduulleen halkan akkuma jiruun deemsiftee guyyaa ifti. Ifaa guddaa taate. Kana hoo isin maal laalle akka Rabbiin itti hojjate? Waja'ala godhe alqamara ji'a fiihinna isiiwwan keessatti waaqalee yookaa samaa'ilee keessatti nuuran ifa. Waja'ala akkasumallee taasise yookaa godhe akkana. Duuba maa hin laalle waja'ala akka itti godhe alqamara ji'a fiihinna isii keessatti samiiwwan keessatti nuuran ifa fiihinna haala isii keessatti nuuran ifaa taheen waja'ala akkasumallee maa hin laalle akka itti godhe ashamsa aduu siraajan kassiraaji akka ifaadhaa kan godhe ifaa kan godhe maaliif hin laalle hoo isin kana laaltanii maan amanne? Wallaahu Rabbiin anbatakum isin magarsee min al-ardi dachii irraa nabaatan jechuun inbaatan magarsiinsa. Wallaahu Rabbiin anbatakum isin biqilche min al-ardi dachii irraa nabaatan jechuun inbaatan biqilchuu isin biqilchee jechu. Akkana jechuun isin uume jechuma. Biyyerraa uumuu san abbaan keenna Aadam jalqabni biyyerraa uumame. Kanaafuu biyyerraa isin biqilchine jechuun biyyerraa isin biqilche jechuun biyyerraa isin uume jechuudha. Wallaahu Rabbiin anbatakum isin biqilche akkana jechuun khalaqakum isin uume jechuu minal ardi dachii irraa. Min atturaabi biyyee irraa. Nabaataa jechuun biqilchuu, biqilchuu isin biqilche jechuun biyyerraa isin uume jechuudha. Thumma eegasii yu'iidukum isin deebisa fiihaa isii keessatti yoo isin duutan isii keessatti isin owwaala akka isin isii keessatti owwaalamtan isin godha jechuu bar. Eega isin duutanii thumma eegana eega isin duutanii yu'iidukum isin deebisa fiihaa isii keessatti owwaalamtan jechu. Wayukhrijukum isin baasa akkasumallee wayukhrijukum isin baasa ikhraaja baasinsa gaafa guyyaa qiyaamallee achi keessaa isin kaasaa jechu. Wayukhrijukum isin baasa ikhraaja baasinsa. Wallaahu Rabbiin ja'ala lakum isiniif godhe. Wallaahu Rabbiin ja'ala godhe lakum isiniif al-arda dachii bisaaxan afaa akka afaa isinii godhee gubbaa deemtanii irratti jiraattanii jechu. Wallaahu Allaahin Rabbiin ja'ala lakum isiniif godhe isiniif taasise al-arda dachii bisaaxan afaa. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.